Jireenya dhugaa namaaf kenna. Ready. Fight. Jabaan Yaaqoob si haa galatu, nama rakkateef situ birmata. Sooressi qalee nyaachuuf dibicha furdisa. Hiyyeessi immoo warra buluuf dinnicha quncisa. Jabaan Yaaqoob si haa galatu, abdii guutuudhaan kan si eeggatanii. Jabaan Yaaqoob si haa galatu, gammachuu malee yaaddoon qabanii. Jabaan Yaaqoob si haa galatu, Abbaa Abrahaam, Waaqa Yisihaaqi. Jabaan Yaaqoob ammuma jettee kan geessu, nama rakkate kan gaadadame isteen darbitu utuun inni maal lolaasu. Ati waaqummaa kee hin irraanfattu, Waaqa jaalala dachaa dachaan si haa galaatu. Galaata keenya nurkaa fudhadhu, nu ilaalteetta olmaa kee numtuun qixxaatu. Sooressi qalee nyaachuuf dibicha furdisa. Hiyyeessi immoo warra buluuf dinnicha quncisa. Garuu saneen sanuma kana malee nyaateef dibichis dinnichis lachuu qallabuma. Abbaan koo qotee bulaadha. Lafa kana qotee nu jiraachisa. Gaafa tokko tunni soqaa soqaa jiru haati koo buna geessiteef. Achi soqaa keessatti dhaladhe. So my name is Soqaa. Garuu namni dhuge dhugaa dubbata jennaanin dhugaa dubbachuuf dhuge malee nama dhuge machaa'u miti. No. Cubbuu jaalalaan na qabe. Cubbuu jaalalaan nama jaallatee dhabeedhaan. Ilaa mucaa bareedduu tokko jechaadha. Kundoo ishii sana fakkaatti la. Sin jaalladhe siifan du'a jedhee fuudhee guyyaa tokko bultee yoom duuta ree naan jette. Amma kun jaalala. Ishee hiikeen iyyuu kan biraa tokko jaalladhe. Bareedduudha maan jettu. An tottoraan dhuga malee tottoraa miti. Ganama ganama kaatee marqaa naa marqiti jennaan ganama ganama kaatee dubbinaa marquu jalqabde. Silumayyuu shakkeeran gaafa cidha keenyaa ijoolleen ollaa yaa'anii dhufanii qalameen dachaa bultu maali dachaa bultu maali wal malee qabnaa burtukaanii qabnaa burtukaanii jette. Anaaf burtukaanii gidduudhaa qalameen maal gooti? Gaafa sana shakkeen. Silumayyuu natu balleesse. Mammaaksa beekan mucaa jaarsaan ture. Haadha laalanii intala fuudhuu jedhu miti. Silumatu mucaa dhiisee haadha laalee jiraadhe. Sorry. Sorry. Kun dogoggora. Hiriyaa koo tokkotu sin gorsa naan jedhe. Maal jennaan silumayyuu badii qabda jedhe. Rakkataan ulfa fuudha naan jedhe. Dhugaadha. Rakkataan ulfa fuudha naan jedhe. Antarii maal mucaan kun ulfee seenaa kennuu barbaade moo? Jennaan lakki hin jedheen. An bara jireenya koo guutuu dhimma waa'ee lafaa dhimma waan garagaraatiif mana murtii baay'ee deemeera. Rakkataa ulfa hiiku malee rakkataa ulfa fuudhu nagarreen hin jedhe. Amma qoy bara kana ituma immoo bara kana amma dhugaa dubbachuuf maseena fuudhanii ulfa fuudhanii miti maseena fuudhanii iyyuu jireenyi hin cimu. Nama hojjennetti hin cima. Garuu qoosaan qoosaadha. Machooftuun seenaa biyya kana ijaaruu keessatti biyya kana qaxxi Gootee ijaaruu baattuyyuu mana rakkee qaxxi gootee ijaaraa jirti. Malee yaadi nuyi kenninu biyya dhaaba jennee namannu nu warri machooftu. Yaadi keenya biyya dhaabuu dhiisaa, nuyyuu gaafa dhugnu gittii dhaabanna. An jiilan qaban, jiila jiilan qaba. Kanaan dura nama sabbata naaf ta'a jedhee mudhichi hidhadhe qabattoo natti hiikkatee bade. Shakkiin qaban. Egaa machooftuun dubbiin fincaan garaa kaa'achuu hin dandeessu. Ibsaa kana utuu narraa cuftanii nagaatti oola, ayyaana gaarii.